Jira jirtu hordoftotaaf daawwattoota gammee tuubii nagaa jaalalli fi tokkummaa waaqayyoo bakka jirtan sana dhaqqabu har'as dambalii jaalalaa tokko isinii qabadhee dhufeera. Gammee tuubii waliin turtii gaarii taasisaa. Yoomuu sandaqadhu ani maqaan koo Siifan Sultan jedhama. Dhaladhee kanan guddadhee godina Arsii aanaa Leedootti. Egaa anis waan dhalli baadiyyaa tokko keessa dabartuu akkuma keessa darbeen gaafa umuriin koo hojjedhee dalagadhee ofan jijjiira jechuu irra geessuu fi yaadaan xiqqoof bareechadhu gara biyyaan bakka deemuu qabu murteesse. Yeroo sanatti namoota waliin deemne keessaa ani daa'ima waan tureef namoonni hedduun tuffii anaaf qaban agarsiisaa turanii. Tuffiin isaan agarsiisanis mucayyoon kun amma hojjettee maal bu'aa buusuuf biyya abbaa ishee gadhiiftee deemte jechuun hedduun isaanii gadaantummaa yookiin ilaalcha gabbu anaaf qaban agarsiisuu eegalani. Dhagaa Oromoon kan tuffatantu tuffee nattaafu irraan darbaa dhagaa sinitti guuttadhaa jedha. Anis har'aa Rabbiin na gargaaree nama maatii isaa fi warra isaa jijjiiru ta'ee of mataa kiyyallee jijjiiree naman jireenya kiyya boriitiif abdii horadhee gara fuulduraatti imalaa jirudha. Galanni Rabbi haa ga'u. Egaa har'aa maatiin koo akka kaleessaa miti, anillee akka kaleessaa miti. Wanti kaleessaa silaa kaleessuma darbe. Kanaaf maal jechuun barbaade ani naman jijjiiramuu danda'u yoon ta'e eenyumtuu jijjiirama sanarraa na ittisuu hin danda'u. Kanaaf ani irra jijjiirameera. Egaa nagaan daganne keessattuu harmee kiyya hedduun jaaladha waan ta'eef nagaan kiyya si haa ga'u harmee koo. Akkam naaf jirta? Anaaf jettee waan baay'ee rakkatte. Anaaf jettees gidiraa baay'ee argite. Dhiphinni dhala kee guddisuuf ati dabarsite wantuu ani sii kaffaluu dadhabuu waaqni si uume si uummate siifaa baasuun hawwii fi kadhannaa kiyya. Harmee koo akkam ani intalli kee nagaadha fayyaa kiyya. Yeroo baay'ee gaafa aniifatii viidiyoodhaan walii bilbilee walitti taasifnu lafa laala. Viidiyoo ilaaluu hin danda'u. Sababni isaa waan fuula kiyyarraa imimmaan koo yaa'uuf. Yoo imimmaan koo kana ana agartee qalbiin kee na cabdii, qalbiin kee natti mufattii, ni yaaddoftaa, ni dhiphatta jedheeni. Garuu soosiin sobee tanan na fuulduraa namatu jira yookiin immoo daataatu na jalaa dhumuuf siin jedha. Garuu yaa harmee koo akka ati na jalaa miidhamtuu fi qalbiin kee akka na jalaa cabdu waan hin barbaanneefani. Mee akkami jiruuf jireenyi abbaa koo sinis hin daganne akkam jirtu? Ani dhalli keessan nagaadha. Guyyaa tokko asinitti deebi'ee jireenya gammachuu dhalli fi abbaa haatii waliin jiraatan sana jiraachuun fedhii hawwii kiyya waan ta'eef waaqni waan hawwee kana osoo hin agarsiisin isiniinis nagaadhaan tiksee anaanis nagaadhaan na eegee gara keessanitti na deebisuun kadhaaf hawwii kiyya. Meegaa walaloo tokkoon si barreesseeraatii na dhaggeeffadhu. Deessee koo harmee koo. Addunyaa kanarraa hundumaa madaalee jaalala keetuu onnee kiyya dhaalee. Tokko lama jedhee oolmaa kee yoo lakkaa'u sekoondiif sa'aatii miti waggaanuu nan ga'u. Waan ati naaf taate jechuu naaf hin ibsu. Imimmaan koo lolaasee qalbii kee hin cabsu. Imimmaan koo lolaasee yaada kee hin cabsu. Onnee koo yaa qaalii mallattoo gaarummaa mee akkam naa jirtaa na dhageessaa ummaa. Waan qabdu naaf laattaa takkaan qabu shakkii. Ati naaf gootaa goota hin qabne fakkii. Ati naaf gootaa goota hin qabne fakkii. Osoon dhalatiin na yaaduu jalqabde har'allee na yaaddaa of cinaa na dhabde. Har'allee na yaaddaa of cinaa na dhabde. Sibiraa fagaadhee ergan deeme biyyaa abjuudhaan na waamtaa jettee siifuutiyyaa. Ati naaf daawwitiidhaan ummii maal siin haa jedhuree siin ga'u umuriin kumni. Dantaa kiyyaaf malee takkaa natti hin aarree aarteellee dallantee takkaa nan abaarree. Kadhaa koo naa dhaga'i rabbirraa naa oolchaa watwaattee kadhattee rabbii keetti boochaa. Yaa harmee yaadeessee hedduun si jaaladhaa bakka kamtu siif mala iddoo kam si kaawwadhaa. Eessatu siif mala bakka man si kaawwadhaa. Ummii koo si yaadeen waan darbeef haadhaa kuma naaf jiraadhu atuu naaf haadhaa. Kadhannaa kan keetiin rakkoorraa dhiibamaa yoon sitti balleesse deessuu koo dhiifama. Yoon sitti balleesse harmee koo dhiifama.
Abbaa sin daganne jireenya boora'aa sana sirreessuuf situ naaf joora. Ilmaan kee guddisuuf bu'aa bayii baatee rakkoof gidiraa hedduu keessa tarte. Isin naaf jiraadhaa aduun koos niin baate. Isin naaf jiraadhaa jiruun koos niin taate. Mucayyoo keessan Siifan Sulxaanii magaalaa Riyaadirraa nagaatti armee kiyya. Tole buleetti keenya seenaa kee waan nu goddeef guddaa galatoomi. Asumaan rabbiin kee biyya abbaa keetitti nagaan si deebisee maatii kee hundumaa akkasii agarsiisu hawwiif kadhannaa kiyya. Milkaa'ii si haa milkeessu. Daawwattoonni Gammee Tuubii yeroo kamuu yaada keessan naaf qoodaa. Har'aaf yaadni kiyya kana fakkaata. Like, subscribe fi share gochuun dagatinaa. Horaa bulaa deebanaa. Gammee Tuubiidhaa Oromiyaarraa.